Laki gorfami gorfami anama gorfami Laki gorfami gorfami anama gorfami Aba buharra borbiyo duma Aba buharra borbiyo Maqaabaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko ameen. Jaalatamtoota maatii waaqayyoon kan isin jaallatu isinis waaqayyoodhaan kan jaallattan hundi keessanuu nagaan waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa ta'u. Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 13 Galiilaa irraa gara Yordaanos dhufe. Jecha sagalee kanaa kan argannu Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irratti yoo ta'u, egaa karoorri barumsa keenyaa iccitii cuuphaa baruu ta'a. Yookaas cuuphaa eenyuun nu calqaba cuuphaa eenyuun nu barsiisee yaada jedhu barnoota kana irratti waliin ilaallaa. Waaqayyo hunda keenya faana yaa ta'u. Ekaan Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 kana irratti kan ilaallu calqaba Yesus Kiristoos Galiilaa irraa gara Yordaanos gara iddoo Yohaannis jirutti cuuphaadhaaf ni deemee jedha. Yohaannis cuuphaa gaabbii cuuphaa waan tureef Yohaannis cuuphaa kana akka inni cuuphu immoo raajonni calqabaa nutti dubbatanii nutti himanii turan. Raajii Isaayyaas boqonnaa 40 lakkoofsa 3 irratti Yohaannis biyya dachee irratti akka inni daandii waaqayyoo tolchuu, sagalee waaqayyoo lallabuu, daandii Kiristoosiif namoonni bakkee isaanii, laphee isaanii, jireenya isaanii akka sirreessaniif akka inni lallabuu Isaayyaas raajiidhaan nutti himeera. Ekaan raajii kana xumuruudhaaf Yesus Kiristoos Galiilaa irraa ka'ee gara Yordaanos deemee jedha. Adeemuun gooftaa keenya Yesus Kiristoos wantoota hedduu of keessatti qabata. Yohaannis yeroo gooftaa keenya Yesus Kiristoos argutti galaana Yordaanos keessatti yeroo inni harka Yohaannisitti cuuphamuuf gooftaan keenya Yesus Kiristoos gara Yohaannis deemutti Yohaannis ni argee jedha Yesus Kiristoosiin. Yeroo kanattis Yohaannis keessa isaatti ni nahee akkamitti gooftaan gara koo dhufaa, akkamitti ani gooftaa cuuphaa jedhee dubbate. Maaliif? Yesus Kiristoosiin ni beeka waan ta'eef, uumaa isaa akka ta'e ni beeka waan ta'eef, waaqa akka ta'e ni beeka waan ta'eef, akkamitti Yohaannis gara koo dhufaa jedhe, gooftaa Yesus Kiristoos akkamitti gara koo dhufaa jechuudhaan dinqiidhaan lakkii ani si cuuphuu hin danda'u jedhee Yesus Kiristoositti dubbate. Yesus Kiristoos yeroo kanatti lakkii Yohaannis cuuphuun kee dirqama jedhee Yohaannisitti dubbate. Yesus Kiristoosiin waan beekuuf calqaba Yohaannis jecha akkas jedhu dubbatee ture. Hoolichi cubbuu biyya lafaa kanarraa miicuu isadhaa jedhee gara gooftaa keenya Yesus Kiristoositti harka isaa kaaseetii dubbachaa ture. Cubbuu biyya lafaa kanarraa kan miicuu kunoo dhufeera hoolichi kan waaqayyo irraa ergame jedhee ragaa bahee ture. Kanaaf didee Yohaannis. Inni lammaffaan Yohaannis handideef immoo gooftaa hin cuuphu jedhee kan inni dubbateef immoo gadoof qabummaadhaafi. Garuu Yesus Kiristoos iccitii cuuphaa, iccitii gadoof qabummaas iccitii cuuphaa keessatti nu barsiiseera jechaadha. Gadoof qabummaa namoonni mana amantaa mootota yoo ta'anis
namoota guddoo yoo ta'anis namoota qabeenya qaban yoo ta'anis gara mana amantaa ortodoks tawaahidoo deemanii akka isaan cuuphamuu qaban cuuphaan icitiin cuuphaa mana amantaa keessatti ta'uu akka qabuuf Yesuus Kiristoos Yohaannis bira dhaqe. Osoo Yesuus Kiristoos Yohaannisii ofitti waamee raate mootonni har'a mana amantaatiin koottaatii idduma jirrutti nu cuuphaa jedhu ture. Icitii kana agarsiisuudhaaf namoonni gara mana amantaa akka dhaqaniif Galiilaarraa gara Yordaanos gara Yohaannis jirutti ni deemee jedha Yesuus Kiristoos. Yeroo kanatti wantoonni guguddoon ni mul'atanii jiru. Faaruu Daawit boqonnaa 114 irratti jecha akkas jedhuti jira. Akkas jedhee dubbate. Galaanni ni baqattee Yordaanos gara booddeetti deebitee jedhe. Jecha kana kan dubbate raajiidhaan arguudhaan Hafuurri Qulqulluu isaaf ibseetu jecha kana kan dubbate Daawit. Daawit akka laphee koo jedhamee jedhee Waaqayyo kan dubbateef kan akka lapheesaa kan argate ajaja Waaqayyootiin kan deddeebi'u Daawit Hafuura Qulqulluudhaan guutamuudhaan jecha sagalee kanaa dubbate. Ilaalaa Yordaanos duubatti deebitee jedhe ni dhaabbattee jedhe maaliif uumaa ishee argite waan ta'eef kan ishee uume argite waan ta'eef ni sodaatte ni raafamtee jedha. Gadi siqxanii ilaaltan immoo Waaqa Israa'el gooftaa ishee waan argiteef Yordaanos maaliif baqattee jedhee Daawit gaaffii kaasa. Gaaffii kanaaf deebii ta'uuf Yesuus Kiristoos Galiilaarraa gara Yordaanos dhaqe. Yeroo kana Yordaanos uumaa ishee waan argiteef isa ishii uume isa ishee tolche waan argiteef ni dhaabattee jedhe. Icitii guddaatu jira iddoo kana. Yordaanos maaf dhaabatte? Yordaanos maal argitee dhaabatte? Fakkeenyi kuni fakkeenya qaba jechaadha. Fakkeenyi isaas Addaam irraa kaasee haga Kiristoositti cubbuun dhufee ture. Tokkos cubbuun sun hin dhaabatee jechaadha. Yordaanos hin dhaabatte jechaan. Inni kan biraa immoo Yordaanos ni dhaabatte yoo jedhu gooftaa ishee argite jennee akkuma silee iddamma dubbanne Waaqa ishee waan argiteef dhaabatte. Cubbuun namoota Addaam irraa kaasee haga Kiristoositti dhufe Kiristoos dhufnaan cubbuun namootaa dhiiga namootaa keessa kan jiru cubbuun Addaam irraa kan nutti daddarbe. Addaam ajaja Waaqayyoodhaan daddarbuudhaan Addaam cubbuu inni nutti fide gaafa Waaqayyo Yesuus Kiristoos garbummaa Addaam cabsuu gara Daabiloos deemu garbummaa Daabiloos gaafa balleessu gara Yordaanos deemu icitee kana waan beektuuf Yordaanos ni dhaabattee jedha. Kanaafuu sagaleen Waaqayyoo kan nutti himu icitii kanaa jechaadha. Yordaanos dhaabachuun ishee kana nutti agarsiisa jechaadha. Inni kan biraan Yordaanos gooftaa ishee Yesuus Kiristoosiin argitee dhaabatte. Kanuma ilaalchisee gooftaan keenya Yesuus Kiristoosiin gara Yordaanos gizee seenutti samiin ni banamee jedha. Samiin maaliif baname? Samiin calqaba cufamee ture. Samiin calqaba cufamuu isaa seera uumamaa boqonnaa 3 irratti ni argina jechaadha. Addaam isa balasii isa Waaqayyo hin nyaatiin jedhe gaafa nyaatee jannatarraa ari'amu Waaqayyo balbala jannataa akka cufamuuf samiin akka cufamuuf Suraafelii fi Kirubeel sayfiidhaan akka isaan eeganiif balballi sun cufamee ture. Namoonni ajaja Waaqayyoo waan daddarbaniif Addaam sagalee Waaqayyoo dhagahuurra sagalee seexanaa waan dhagaheef isa kanaaf daddarbuu isaatiif balballi cufamee ture. Samiin cufamee ture. Gara jannataa kan nama geessu kan Waaqayyo faana nama agarsiisu namni gara Waaqayyo akka dhaqu kan taasisu balballi sun cufamee ture. Yeroo Yesuus Kiristoos
namootaaf balbala sana banuu dhaqeetti gara Yordaanos keessa yeroo seenu samiin ni banamee jedha. Samiin banamuunsaa calqabaa akkuma Addaam balleessee cufe sana Yesuus Kiristoos immoo cuuphaa isaatiin balbala samii isa cufame sana ni banamee jedha. Erga banamee booda maal dhageenye? Dhageettii maalii dhageenye? Yeroo Yesuus Kiristoos cuuphaa cuuphamuudhaaf gara Yordaanos dhaqu sana samiin baname. Inni calqaba cufame. Maal dhageenye? Sagalee Abbaa dhageenye jechaadha. Sagalee Abbaa dhageenye. Abbaanis akkas jedhee dubbatee jedhe. Mucaan koo inni jaalladhu isadha. Isa dhagahaa jedhe. Dhageettiin keenya gara kamiis? Saboota Waaqayyoo. Gara sagalee Waaqayyoo. Gara daandii Waaqayyoo. Gara kamii kan dhageenyu nuti? Dhageettiin gurra keenyaa gara kam jira? Garuu Abbaan samii irra taa'uudhaan samii isa cufame saaquudhaan mucaan koo inni jaalladhu isadha isa dhagahaa jedhe. Sagalee isaa dhagahaa jirraa? Gooftaaf ajajamaa jirraa? Iccitii cuuphaa keessatti wanti nuti baranne wanti nuti ilaalle isa kana waan ta'eef Abbaan sagalee isaa sagalee ilmaa dhagahaa waan jedheef sagalee isaa dhagahaa jirra. Kakuu haaraa keessatti wanti nuti arginu ni jira. Egaan warri na jaallattan jedhe Yesuus Kiristoos warri jaalala anaaf qabdan warri anaan jaallattan sagalee koo dhagahaa sagalee koo eegaa. Namni ani jaallatu namni ana jaalatu sagalee koo nama dhagahuudha. Dhagahees nama dhiisu miti nama hojiirra oolchuudha jedhe. Meeqa keenya sagalee Waaqayyoo dhageenyee laphee keenya kan banne laphee keenya bannee gaabbii kan galle namoota meeqadha? Meeqaan keenyatu gara Waaqayyootti laphee keenya deebise? Meeqaan keenyatu gara Waaqayyootti deebi'e? Meeqaan keenyatu Waaqayyoof gurra laate? Namni gurree qabu haa dhaga'u jedhe Yesuus Kiristoos. Akka hubatuuf sagalee Waaqayyoo, iccitii Waaqayyoo nuuf lallabuuf dhufe Yesuus Kiristoos. Sagalee Waaqayyoo isa dhugaa, isa jaallatamaa nuuf lallabuuf dhufe. Sagalee kana dhagahaa akka jirru of gaafachuu qabna kiristaanota. Samiin ni baname. Mucaan koo inni jaalladhu isadha, isa dhagahaa jedhe. Hafuurri qulqulluus yeroo kana guggeedhaan fakkeeffamee dhufee Yesuus Kiristoos irra bu'ee jedha. Kana kan barannu immoo iccitii Sillaasees cuuphaa kana irratti ni baranna jechaadha. Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko jennee akka waaqessinuuf sadummaaf tokkummaa isaa nu barsiiseera Waaqayyoon cuuphaadhuma kana keessatti jechaadha. Hafuurri Qulqulluus kanaaf irra qubate jechaadha. Tokkummaa isaanii nuuf ibsuuf Yordaanos keessatti iccitii guddaa kana ilaalle jechaadha. Kanaaf Yordaanos duubatti kan deebite Addaam kabaja isaa isa dhabee ture itti deebi'ee jechaadha. Duukaa isaatti deebi'ee qulqullummaa isaatti eenyu isa qulqulleesse cubbuu isaa isa Daabiloos erga Addaam cubbuu hojjechiisee booda erga ajaja Waaqayyoo diigsisee booda ati garbicha kooti jedhee mallatteessiseera. Mallattoo sana eessatti dhoske? Tokkicha Yordaanos keessa kaa'e, tokkicha immoo Si'ool kaa'e. Isa Yordaanos keessa jiru sanas Yesuus Kiristoos foon isaatiin dhiitee waaqummaa isaatiin immoo baqsee Addaamin bilisa taasise jechaadha saboota Waaqayyo. Iccitii guddaa kana nu barsiisuuf Yesuus Kiristoos Galiilaarraa gara Yordaanos dhaqee jedhe. Gara Yordaanos dhaquunsa iccitii cuuphaa nu barsiisuudhaaf jechaadha. Kanatti aansee uffanni keenyis akka nuuf deebi'e immoo kitaabni qulqulluun nutti hima. Uffanni namootaa maal ture? Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irratti jecha akkas jedhu arganna jechaadha. Qullaa koo waanan ta'eef nan sodaadhe nan dhokadhe. Jecha sagalee kanaa kan dubbate Addaami.
waaqayyo jaalala isaa isaaf ibsuuf Addaam ajaja waaqayyo diigee dhokatee ture. Maaliif muka waaqayyo hin tuqiin jedheenis abalas nyaatee qullaa ta'ee kabajni isaa irraa ka'ee Addaam irraa yeroo kanas Addaam qullaa isaa ta'uu isaa baree jedha. Yaa kiristaanotaa ajaja waaqayyo yoo diigne qullaa keenya taana. Ajaja waaqayyo yoo dhagahuu baanne daandii isaarra yoo deddeebi'uu baanne qullaa taana. Addaam yeroo ajaja waaqayyo diigetti qullaa ta'uu isaanii baree ni baqatee ni dhokatee jedha. Addaam dhokatullee Addaam baqatullee Addaam qullaa isaa ta'ullee waaqayyoon isan dhiisne. Addaam badeera jedhee isan dhiisne. Maaliif waaqayyo badiinsa keenya hin jaallatu? Bannee mooraa isaarraa akka fagaannu hin jaallatu. Namoonni badii namootaa jaalachuu danda'u. Namoonni gara badiinsaatti nu oofuu danda'u. Waaqayyoon garuu yoo banneeyyuu nu barbaadaa jechaadha. Maaliif nu jaallata? Tiksee keenya. Kanaaf Addaam qullaa kee ta'uu kee eenyu sitti hime jedheen. Addaam qullaa isaati kaa. Ajaja waaqayyo waan diigeef, waan daddarbeef, iddootii waaqayyo isa kaahee waan dhabameef Addaam qullaa isaa ta'uu isaa bare. Addaam qullaa isaa ta'uu isaa waan bareef ni dhokatee jedhe. Waaqayyo Yesuus Kiristoos garuu dhufeetiniin haala akkamiin akka nu deebise qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara Galaatiyaatti barreesse boqonnaa 3:27 irratti akkas jedhee nuuf barreesse jechaadha. Akkana jedhe. Warri Kiristoos faana tokko ta'an cuuphamtan hundi keessanuu Kiristoosin uffattaniittu jedhe. Warri Kiristoos faana tokko ta'uuf cuuphamtan jedhe. Hundi keessan Kiristoosin uffattaniittu jedhe. Caalee qaba qullaa namni ta'ee ture amma garuu uffanni isaa Kiristoos ta'aaf jechaadha. Qulqullichi Phaawulos kana nu barsiise. Namni caalee qaba daddarabuu isaatiin qullaa isaa ta'e cuuphamee cuuphaadhaan uffata isaa isa caalee qabaa uffata jechaadha. Uffata isaa isa caalee qabaa uffate kabajaan deebi'ee qulqullummaadhaan jiraata jechaadha. Egaan kana booda warri cuuphamtan hundi keessan Kiristoosin uffattaniittu jedhe. Warri Kiristoositti amanne deebinee isatti amannee waaqa ta'uusaa, waaqa jiraataa bara baraan jiraatu ta'uusaa isatti amannee, inni dhugaa ta'uusaa isatti amannee, inni daandii ta'uusaa isatti amannee, inni du'ee akka du'a keessaa nu baase, dukkanarraa gara ifaatti akka inni nu deebise isatti amannee cuuphamuu qabna. Yeroo cuuphamnu sana uffanni keenya nuuf deebi'a jechaadha. Kanaaf uffanni caalee qaba. Addaam qullaa isaa ta'e Yesuus Kiristoos cuuphamuu isaatiin, Yesuus Kiristoos Galiilaarraa gara Yordaanos dhaqee galaana Yordaanositti cuuphamuu isaatiin uffanni keenya inni caalee qaba karaa cuuphaa nuuf deebi'a jechaadha. Inni kan biraa tokkummaa keenya agarsiisa cuuphaan. Akka nuti tokko taane nutti agarsiisa jechaadha. Kan immoo kan argannu ergaa qulqullicha Phaawulos gara saba Efesoonitti boqonnaa 4:5 irratti gooftaan tokko jedha. Gooftaan meeqa jedha? Tokko jedha kiristaanota. Itti aansees akkas jedha. Amantaan tokko jedha. Cuuphaanis tokko jedha. Gooftaan tokko, amantaan tokko, cuuphaanis tokko jechaadha. Wal qoqqoodiinsi hin jiru jechaadha. Wal hiruun hin jiru jechaadha. Wal dhiibuun hin jiru jechaadha. Maaliif? Mootummaan Waaqayyoo bal'aa waan ta'eef Waaqayyo hunda keenyaaf dhufe jechaadha. Waaqayyo Yesuus Kiristoos hunduma keenyaaf dhalate. Daandii isa dhugaatiin, karaa isa dhugaatiin, amantaa isa dhugaa isa caalee qabaatiin tokkummaadhaan namni cuuphame gargar ba'uu yaadu.
garaagarummaa hin yaadu, nama hin dhiibu. Mooraan Waaqayyoo bal'aadha. Mootummaan Waaqayyoo bal'aadha. Hunda keenya iyyuu hin ga'a. Hundi keenyu tokkummaa Waaqayyootti yoo amanne, yoo gara mana Waaqayyootti tokkummaadhaan deebinee cuuphamne, Waaqayyoon tokkummaa namootaa barbaada waan ta'eef, gargar ba'uu namootaa hin barbaadu, walajjeesuu namootaa hin barbaadu, tokko tokko irratti ka'uu namootaa hin barbaadu. Inni abbaa jaalalaa waan ta'eef, ani Waaqayyoon qulqulluu akka hin ta'e isinis qulqulloota ta'a akkuma jedhe nu qulqulleessuuf, qulqullinaan akka jiraannuuf, tokkummaadhaan akka jiraannuuf, mootummaa isaa tokkummaadhaan akka dhaalluuf Waaqayyoo cuuphamee cuuphaa isaatiin tokko nu taasiseera jechaadha kiristaanota. Egaan Yohaannis boqonnaa 3:1 irratti namichi Niqoodimoos jedhamu tokko gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bira barachuudhaaf halkan inni deddeebi'a ture. Niqoodimoos, ati Waaqayyo irraa akka dhufte ni beeknaa jedhe. Ati dhugaa akka dubbattu ni beeknaa jedhe. Niqoodimoos luka Yesuus Kiristoos jala taa'ee ni barata ture. Ayhuudota keessaa tokko kan ta'e Niqoodimoos sagalee Waaqayyoo barachuudhaaf gara gooftaa yeroo dhufetti, ati Waaqayyo irraa akka ergamte, dhugaa akka dubbattu, dhugaarra akka deddeebitu, daandii dhugaa namootatti akka agarsiistu ni beeknaa jedhe. Yesuus Kiristoos yeroo kanatti yeroo inni akkas jedhe dubbatutti, yeroo Niqoodimoos jecha sagalee kanaa dubbatutti, dhuguman siin jedha, lammataa yoo dhalattan malee mootummaa Waaqayyoo hin dhaaltanii jedhe. Namni lammataa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo hin dhaalu jedhe Yesuus Kiristoos itti dubbate. Niqoodimoos akkamitti namni lammaffaa dhalachuu danda'a jedhee gaafate gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Raajiitti ta'e Niqoodimoos beekumsa foonii beeka malee beekumsa hafuuraa hin beeku. Beekumsa biyya lafaa kanaa beeka malee beekumsa samii hin beeku. Kanaaf akkamitti namni erga dulloomee booda lammaffaa dhalataa jedhe gaaffiitti ta'e. Maaliif? Hafuuraan miti fooniin jira waan ta'eef. Hafuuraan waan hin jirreef, fooniin waan jiraatuuf Yesuus Kiristoosiin gaafate. Egaan ani Niqoodimoos dhugaan siin jedhaa jedhe. Namni hafuura qulqulluurraa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u. Hafuuraan yoo dhalate malee, yoo cuuphame malee, cuuphaadhaan lammaffaa galaana Yordaanos irraa yoo dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u ittiin jedhe jechaadha. Iccitii cuuphaa barsiiseen Niqoodimoosiin akka isaa galuuf, akka inni mootummaa Waaqayyoo dhaaluuf. Kanaaf Wangeela Maarqos boqonnaa 16:15 irratti jecha akkas jedhu ni arganna jechaadha. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa, uumama hundumaatti wangeela lallabaa. Namni amane, namni cuuphame ni fayya. Namni hin amanne, namni hin cuuphamne garuu itti murtaa'a jedhe. Hubadhaa yaa saboota Waaqayyoo. Gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa wangeela lallabaa labsaa jedheeni. Wangeela labsaa biyya lafaa kanaan gahaa jedheeni. Akka isaan dhugummaa Waaqayyoo bahaniif, akka isaan akka addaatti namoonni sagalee Yesuus Kiristoos akka dhagahaniif. Eeni dhugaadha kaa abbaan samiirra taa'ee ilmi koo hin jaalladhu isa kanadha, isa dhagahaa jedheeniira. Kanaaf maal jedhee itti dubbate? Gara biyya lafaa kanaa dhaqaa wangeela lallabaa. Namni amane, kan amanee jedhe, kan cuuphame ni fayyaa. Kan hin amanne immoo, kan hin cuuphamne hin fayyuu. Gara du'a bara baraatti deemaa jechaadha. Jireenya bara baraa hin argatu jechaadha.
gara abidda bara baraatti gatama jechaadha. Kana jedhaa lallabaa jedhee Yesuus Kiristoos itti dubbateera. Namoonni deemanii duuka bu'oonni isaa deemanii akka isaan lallabaniif biyya lafaa kanaarra waa'ee cuuphaa namni cuuphamee fayyuu akka danda'u, namni Waaqa Yesuus Kiristoos ilma Waaqa jiraataa Waaqa bara baraa akka inni ta'e, du'ee akka inni namoota fayyise, namootaaf ifa biyya lafaa kana akka inni ta'e, namni dukkana keessa jiraatu akka ifatti ba'u, namni du'ee jiru akka fayyu dhaqaa lallabaa gara biyya lafaa kanaa akkasumas cuuphamaa jedhaan namni amanee cuuphame jireenya bara baraa argata jedhaanii jedhe. Kanaaf cuuphaan jireenya bara baraa kan ittiin argannu jechaadha. Jireenya bara baraa argachuudhaaf utubaan inni cale qabaa cuuphaadha jechaadha. Namni amanee yoo cuuphame mootummaa Waaqayyoo ni dhaala jechaadha. Duuka bu'oota isaa kan inni barsiise kanuma. Waa'ee iccitii cuuphaa isaatii kan inni lallabaa ture, kan inni duuka bu'oota isaatti himaa ture, kan inni ofii isaa cuuphame Yesuus Kiristoos cuuphuu qabaatee miti kan cuuphame. Nuuf fakkeenya ta'uufi akka inni cuuphametti akka nuti cuuphamnuufi malee cubbuu keenya nurraa miicuuf cuuphame malee Yesuus Kiristoos cubbuu qabaateeti miti. Iccitii cuuphaa nu barsiisuudhaaf nuuf fakkeenya ta'uuf gara Yordaanos dhaqee harka Yohaannisiin cuuphame. Yohaannis yoo dides booda garuu ati hojii qulqullummaa hojjedhu jedhee Yohaannisis tole jedhee Yesuus Kiristoosiin cuuphe jechaadha. Yohaannis cale qaba akkuma Isaayyaas nutti himetti daandii Waaqayyoo sirreessaa ture haga Yesuus Kiristoos dhufutti jechaadha. Ammas duuka bu'oonnis akkasuma namoota akka mootummaa Waaqayyootiif qopheessan, namoonni mootummaa Waaqayyoo akka dhaalaniif duuka bu'oonni gara biyya lafaa kanatti ergamanii jechaadha. Maqaa Abbaatiin, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluutiin akka cuubden duukaa bu'aa koo taasisaa jedhee Waaqayyo Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa gara biyya lafaa kanatti erge jechaadha. Iccitiin cuuphaa hedduudha. Kanaaf ka'umsi barumsa keenyaa Yesuus Kiristoos Galiilaarraa gara Yordaanos dhaqee amajjii gaafa guyyaa 10 luboonni taabota qabatanii kana fakkeenya taasifachuudhaan bataskaana irraa gara galaanni jirutti deemu. Yesuus Kiristoos sa'a 10tti gara Yohaannis gara Yordaanos dhaqe. Guyyaa keessaa sa'aatii 10tti luboonni, daaqonoonni akkasumas maqaa Sillaaseetiin warri cuuphaman hundi isaanii wal qabatanii faaruudhaan ililleedhaan taabota Waaqayyoo qabatanii gara Yordaanos dhaqu jechaadha. Fakkeenyi itti taabonni amajjii 10 bahee mana amantaa irraa bataskaana irraa gara cuuphaa dhaquuf fakkeenya Yesuus Kiristoos Galiilaarraa gara Yordaanos dhaqeef. Irraa eebba argachuudhaaf Waaqayyoodhaan eebbifamuudhaaf amajjii gaafa guyyaa 10 bataskaana irraa ka'anii gara galaanni jirutti dhaqu jechaadha. Kataraa kan jedhameefis isaanis kataraa jechaan dhaabatee jechaadha. Yordaanos akkuma dhaabatee sana namoonni gaafa amajjii 10 bishaan bakkee jirutti bishaan dhaabaniit ittiin cuuphamanii eebba irraa argatu jechaadha. Eebbaaf Waaqayyoon galateeffachuudhaaf walitti qabamanii galata Waaqayyoodhaaf aarsaa Waaqayyoodhaaf dhiyeessu jechaadha. Namoonni amanan egaan hundi keenyu iccitii cuuphaatti amannee Waaqayyoon jaallannee daandii Waaqayyootti deddeebinee abidda bara baraarraa miliqnee cubbuurraa deebinee jireenyaan taanee dhugaadhaan deddeebinee kana balleessine gaabbii gallee mootummaa isaa akka dhaalluuf eeyyama isaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Haga ammaatti kan nu barsiise, kan nu gorse
Waaqni abbootii keenyaa maqaan isaa kan galatoome nuuf haa ta'u. Ameen. Lakki gorfamee anama gorfamee lakki gorfamee anama gorfamee abaabu har'aa borbiyyoo dhumaa.